Caaluu nagaa waaqayyoo waaqa jiraataa bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isiniidhaaf baay'eetu hordoftoota qeddoo yuutiif jalatti kan argamtanii fi argamuuf kan jirtan hunduma keessaniif isiniin jechaa jechuudha. Har'a jechuudha waan tokko isinitti himuun dhufe jechuudha. Gaazexoota Lipiqinseet jedhanii dubartoota qoran tokko irratti ajaa'iba dinqiin arge jechuudha. Ani kan hin jedhu dubartiin tokko gaafa hiriyaa qabattu ofitti amanamummaa hin qabdu taanaanii maaluma hojii dhattee ilma dhiiraa jaalatti kan na dhibee na dhisne jechuudha. Waan irratti argee qaba dargaggeessi kun jaalallee qaba, jaalallee waggaa tokko qaba jechuudha. Gidduu kana irratti akka ishiin isaaf hordofamtu shakkee taasise jechuudha. Yeroo kanatti egaa bakkee tapha wayii yookiin immoo bakkee ijoolleen itti taphattu itti ishii qaxaree gaazexoonni dhaqanii uffata biraa geeddaratanii hojjettoota kibbii sanaa fakkaatanii gaafa dhaqanii jedhanii akkam nagaa keetii as teessaa asii maal hojjettaa gaafa jedhanii asitti jaalallee kiyyaan eegaa jira, amanamaa koon eegaa jira jette jechuudha. Yeroo kanatti egaa baay'ee bareedaa namatti toltaa dhaabbannaan kee maaliin kee gaafa inni jedhe hoduu itti odeessu jechuudha. Ishiin akkamii ati maalidha namna jennaan hojjetas keessatti mindaangoo guyyaatti 300 sabasabneenna kuni birriidha kuni maalidha jettee jechuudha. Aniyyuu si caalanan argadha guyyaatti jettee jechuudha. Kana gidduutti gaadha marra koo qaba jennaanii kuni maalidha ati waxxaatidha baay'ee bareeddaa achi baatee hojii hojjechuu dandeessaa mirca biraa qabda gaafa ishiin jettuuni maaliin hojjedha bakka hojii tuffachuun sirri miteedha jechuudha. Inni lakkaashii qoraa jira isheen agarree kaameraadhaan warabamaa jirti jechuudha. Yeroo kana keessatti hamma gakkii jechuun jaalallee koonee gajetti inni asitti achitti ishii bashannansiisuu barbaade gidduu kana gidduutti jechuudha. Aniyyuu si caalan qaba qabeenya maalidha yaatu jettoo abbaa manichi gaa jaalallichi silaan dhufu sobeetii qaxaree malee siin jechuun jaaladha. Achi namni biraa dhufe osoo inni sun hordofaa jiru namni biraa yeroo inni dhufutti hojii misaadha eessa turtan jennaan misaadhaaf baay'inaan ture namaa turtere jennaan bakka akkasumattidhaan jennaanii qabeenyi keessan kinoo seera qabeessan sinii qabachaa jirra jennaan duraatii hojjetaas keessaati mindaankoo guyyaatti 300 hin jenne jennaan an akkasumattidhaanii meerroo dubartii namti nama barbaadu dubartii akkamitu jira jedheenani malee qabeenya as keessaa paarkiin kun hundumtiyyuu kan kootiidha akkasumallee halarraa konkolaataa nan galchaa nan gurguraa wantoota garaagaraa nan daddabarsa gaafa inni jedhuuni waa namatti tola akkas taanaan jennaan. Amma immoo yeroo gabaabaa keessatti Ameerikaa nan galannaan anis Ameerikaa galuu nan barbaada garuu naaf hin taane jettiin jechuudha. Yeroo kanatti mee akkamii waa'ee jaalalaa maalidha namni gaafa jedhan namatti tola baay'ee namni jedhee inni waa'ee dubartii akkasumallee jaalallee qabu qabeenya qaba malee itti gaafa waa qabuyyuu gidduu kanatti jaalalli nama barbaachisan nan bakka hiriyaadhuma kee wayillee yoo jiraatte namna jennaanii anuu jira jettee jechuudha. Anuu jira gaa kew gatiin itti baasee jaalallee waggaa tokko inni wajjin bashannane yeroo koo waliin dabarsee ammuma gaa gadi nama jechuudha. Amma saatii kana jechuudha. Achi booddee egaa yeroo kanatti maal qaban jennee adeennaan amma namitti akkasumadhaan inni waan hin ta'uu gaafa jettu maal jechuu barbaadde inni jennaanini bakka ani naaf hin ta'u ani garuu si jaaladhee jira akkasumas immoo waliin bashannana jetteetta misaa waliin nyaannan jenne hati jette jechuudha. Achi booddee bilbila tokkoonan qaxxe godhesa dhaabsisa asii acheenaan bakka rakkoon hin jiraatte bilbila fudhatee jaalallee ishiitti yoonaa ishiin immoo jalqaba sadhaanii inni hojjetaa paarkii sana keessa waan ta'eef uffata isaanii uffatee uniformii uffatee waan dhiyaateef tuffatteetti jechuudha. Sobdee makiinaa qaba jetteetti achitti boodarra immoo lakkan makiinaan qabu suuqii xiqqoon qaba jettee abbaan manaa koo yookiin immoo jaalallee koo garuu makiinaa qaba jette jechuudha. Inni kun immoo qabeenya qaba jedhee ol fuudhee afuufee kaza booddee achumatti daqiiquma tokko keessatti jaalallee ishii dagachiise jechuudha. Bilbiltee lammata hin bilbiliin akkas jettee gaafa isheen jettu wuddee maaree innaatee akkamittiin akkana jechuu dandeessaa maalidha gaafa inni akkas jettee ati qabeenya kee qabda qabeenya kee qarshii kee ilaalee nan dura yuusi jaaladhe malee sammuun qabdu sammuun kee qaboodha duwwaadha kana kunoo yoo ta'e jedhee jechuudha. Gaazexaan suni
sana booddee innis gaa walii galan yeroo waan ta'eef habaaree akkas jettee ittiin bilbiliini ani jaalallee ishiiti gaafa inni jedhuuni achumatti dhaabbatee sana booda dhuma gubbaa irratti kaameraan jira waan ati jettee waan ati dubbachaa turte hundumti isaayyuu waraabamaa ture. Dura jalqabas qabeenyi kun kan komitee dheeraa hanillee kan kosmitii ammasii sobaadha ani si'idhaan hilaaluudhaafidha kanaadha gaafa inni jedhuun maraattee rorrokochuudhaaf jettee balleessi amma kaameraa kana keessa haqeetteeni osoo achi lafa dhiittu deemte jechuudha. Ani kan hin jedhu qabeenya kan namaaf kennu waaqayyoodha obboloota koo wanti sin beekuu qabdan. Qabeenyi kan rabbiiti qabeenyi kan eenyuyyuu miti namni kamiyyuu immoo namni kamiyyuu guddinaaf tattaafachuun namni dhiisu hin jiru yoo diinni qabee akka inni rakkatu akka inni baqa namaa gadi ta'u yoo barbaadeen alatti jechuudha. Garuu qabeenya namaatiin isa harkaas nyaachaa turte isa harkaa dhugaa turte qarshinan sitti baasaa ture bashannaniin si faana bashannanaa ture akkasumaan jedheen jechuudha. Amma jaalallee ishee dhabde jechuudha. Inni iyyuu waa shakkeetu akka isheen isaaf qoramtu taasise jechuudha. Inni biraa immoo maatii Ruuttaa keessa jechuudha. Maatii Ruuttaa kan obboleetti Ruuttaa faana yeroo tokko yuutuubii hojjetanii dhugaa dubbachuudhaaf aarii guddaadhaan dubbatee jira jechuudha. Waa'ee Ruuttaan maaliif qabattee ijoollee sana lamaan mana Abiraam akka deemte akkasumas dhukkuba keessa osoo inni jiru yeroo darbe kiyyaa maaliif fuutee achi dhatte ammas immoo ijoollee kana fuutee maaliif achi dhatte akka inni maal ta'uufi akka inni du'uuf immoo ati maaliidha hojiin hojjechaa jirtu maatii keedhaaf hin yaadduyi nu'iif hin yaadduyi ofii of arrabsiistu barbaaddeeti immoo simiti kana arrabsamaa jiru simiti kana cuucamaa jiru maatiita cuucamaa jira haadhaaf abbata cuucamaa jira. Ati isa yeroo haati keessatti haasoftu yeroo imman sitti haasoftu qofa ilaaluu dandeessa amalaan sitti tolte sitti kokkolfaa sitti haasa'uu dandeessi garuu as keessatti wanti isaan dabarsaa jiran cinqiin isaan dabarsaa jiran siif hin galle yoo dhukkubsatteetta ta'e yaalama barbaadde yoo ta'e si yaalchifna jedhanii rootadhaan in yaalamuu qabda haati waa'ee keessaniidhaaf sababa keessaniidhaaf abbaan Abiraam yeroo hundumayyuu gaa'ela isaa dhiisee mana isaa dhiisee hojii isaa dhiisee tamalaallasuu hin qabu yoo seeratti deebitu ta'e seeratti deebi'a qabeenyi isa kan maaliif naaf hiraatta qabeenyi isa kan maalii jechuudha mucaasu gilli jechuudha kan inni dubbachaa ture jechuudha maalii qabeenyi isa kamii latta maankaa celfaa jechuudha ta'e incaaluu jaalal incaaluu yeroo natti dabarsite incaaluu dhalli ijoollee sun immoo waa'ee ijoollee sanaa nuti dubbachuu hin barbaannu haasawuu hin barbaannu gochati goote garuu wanta gaarii miti wanta bareedaa miti sammuu isaatiif maaliif hin yaanne illina isaatiif maaliif hin yaanne elaa nuti sitti himnaadhaan maatii ishii keessa Abiraam mucaa hin qabu bakka ishiinuu deebisteeti ishiin iyyuu haadha mucaati jetteeyyuu ani mucaa hin qabu jette sinoo maaltu si dhibee maaltu shagalcheet ijoollee geessitee dhatte. Kun nama hundumaa lolchiise dhugaa dubbachuuf nama hunduma waccisiise jechuudha. Nama hunduma namni muluun akka jirutti Ruuttaatti deebi'e jechuudha. Wanta namni hin goone wanta namni hin taasifne Ruuttaan kan taasisaa jirtu jechuudha. Qabeenyi kan hiramu jaarsaa fi mana murtii ni hirama jedheeraan kana duras malee waxaxee miti duuriyyee miti ijoollee sun immoo siisanyoota ta'uu hin didan dhugaan siniin jedha caatii nyaatota fakkaatu jechuudha. Qabeenya kana hiratanii amma nuti yeroo gaasheen isaan faana ta'anii haasaan argatan ittoo ta'e viidiyoo isaanii irratti ishii maal barbaaddu jennaan nuti ishii fi inni yoo araaramanii nuti qabeenya barbaannaadhaan maal jechuudha ishii fi inni araaramanii isaan qabeenya barbaanne jechuun maalidha alajitti gaaffinatti ta'e isaan qabeenya fudhatanii Ruuttaa fi Abiraam walitti hafumoo bitaa yaaddee jechuudha ijoolleen sun dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha kikichuu xixiqqoo jechuudha. Qoonqoo isaanii keessatti furdate malee sammuun isaanii furdanne sammuun isaanii ganaa xiqqoo jechuudha ganaa uumaa nama yaaduu hin dandeenye jechuudha namni tokko dhugaa dubbachuudhaaf gaashii gaafa namni akkatti taasee akkatti wajjiniidhaan dubbatu an argeen beeku isaan garuu mucaan keessaa gurraachisuun jechuudha gaashee dhifama wajjin yeroo jaarsi dubbachuudhaaf jedhan jechuudha dhifama wajjin simmeedhaa qo'aa isinitti hima qo'aa akkasan ta'a inni mucaa qaba inni qebexxisee qaba inni qebexxiree qaba adda baafattaniittu
jechaa turan isaan jechuudha. Amma immoo hiriyoota Abrahaam darbee hordoftoota bira darbee gochaan roottan hojjechaa jirtu maatii ishiyyuu lochisiisaa waccisiisaa jira jechuudha. Kanaaf iyyuu dhugaa dubbachuuf roottan gara mana keetitti deebi'iitii sirreessi in sirreessitamuu in sirreessitu in sirreessitamuu in sirreessitu. Nuti maatiin miidiyaa irratti akka ba'an hin barbaanne garuu jireenya isaan dabarsanii nuti humnaa hollutti ta'eera waa'ee roottaa lachuyyuu obsitaalaa galanii jedhan galanii obsitaalaa galan jedhan raayyaa galchaa dhugaa dubbachuudhaaf yoo galan malee hin ta'u jechuun jaaladha. Nasa kana dhaame qindoo fi kana subscribe like dole milikitii tuquudhaanii na jajjabeessaa isiniin jechuun jaaladha. Dhiiroo kadhee waraabaa jira isiniin jedha. Silimbo egaa sakara xaa godhaatee jechuudha. Uummata biraan naagaa laayikii naaf godha. Laayikiin keessamee baay'ee na jajjabeessa hordoftoota. Baay'ee na jajjabeessa Oromoo. Nama biraan naagaa namni immoo na ilaalee bira naa darbaa jechuudha. Yeroo sana milkaa'ee jechuudha. Nachaa gooftaan